Sagantaa VOA Afaan Oromoo. Akka mooltan oduun galgala kanaaf qabnu kunoo. Mootummaa naannoo Beenishaangul Gumuz itti gaafatamaa farra shororkeessummaa dabalatee hoogganaa sadarkaa olaanaa itti gaafatama isaaniirraa kaasee jira. Itti gaafatamaan waajjira badhaadhinaa naannoo obbo Yusuf Abdul Qaadir hoogganoonni kun itti gaafatama qabanirraa kan kaafaman aangootti kenname sirriitti bahuu dhabuu isaaniif malaammaltummaan wal qabatee ta'uusaa ibsaniiru. Irra deebi'uudhaan rakkoo nageenyaa kan keessatti mul'atu naannoo Beenishaangul Gumuz qaamni bara 2012 qabee komaand poostiidhaan bulaa akka ture ta'us naannoo sanatti jijjiiramni qabatamaan dhufuu akka hin danda'in obbo Yusuf raadiyoo sagalee Ameerikaaf ibsaniiru jetti Asteer Misgaanaw Baahirdaarraa. Ajjeechaa weellisaa Hacaaluu Hundeessaan shakkamtee sadarkaa arfaffaatti kan himatamte Laamroot Kamaal akka mirga wabiin hiikamtu manni murtii olaanaa federaalaa har'a murteesse. Dubbiimaan ministeera haqaa obbo Awwal Sultaan ragaalee ittisaa himatamtuu dhaggeeffachuuf manni murtichaa sadaasa 23-24 beellameeraa jechuudhaan sagalee Ameerikaatti himanii jiru. Naakur Malkaatu gabaase. Mana murtii federaalaatti dhaddachi ramaddii lidataa dhaddachi qorannoo yakkaa dhimma shororkeessummaa fi heera mootummaa himatamtuun Laamroot Kamaal mirga wabii birrii 5,000 akka hidhaadhaa gadhiifamtu murteessee jira. Itti gaafatamaan pirees sekireetariyaatii ministeera haqaa obbo Awwal Sultaan haala adeemsa isaa yommuu ibsan akkas jedhu. ጉዳዩን ለመጀመሪያ ጊዜ የተመለከተው ፍርድ ቤት ነፃ ማለቱ ተገቢ አልነበረም። ይልቁንም የተከሰሰችበትን አንቀጽ manni murtii dhimmicha yeroo jalqabaaf ilaalee bilisa gochuun isaa sirrii hin turre isarra keeyyata Laamroot ittiin himatamte jijjiiree himachuutu irra ture gudunfa jedhurraa gaamuudhaan labsii shororkeessummaatiin himatamtee yoo turtellee seera yakkaa keeyyata 557 irratti dhimma yakka namoota balaaf saaxiluu jedhu jalatti akka ofirraa ittistu murtoo kennee dhimmichi gara mana murtii olaanaatti deebi'ee ture. Kanuma bu'uura godhachuudhaan manni murtii olaanaa mana murtii waliigalaa irraa waliyyannoon akka ilaalamu murtoo kenne irratti hundaa'uun beellamame. Garuu waan ragaaleen ittisaa hin dhiyaanneef beellamni haa jijjiiramu jechuun gaaffii abukaatoon ishee dhiyeesseen ragaalee ittisaa dhaggeeffachuudhaaf ammas sadaasa 23-24tti beellamni qabameeraa jechuun dubbatan. Waajjirri ministeerichaa kanaan booda himatamtuu kanarratti ragaa dhiyeessuu akka hin qabne obbo Awwal Sultaan dubbachuudhaan beellama mana murtii akka lakkoofsa Itoophiyaatti sadaasa 23-24 bara 2014 murtoo kennamu akka eegan kan isaan dubbatan. ከዚህ በኋላ የምናቀርበው ማስረጃ የለም የምንሰማው ማስረጃ የተከሳሽ ነው ማለት ነው። Kana booda akka abbaa alangaatti ragaa dhiyeessinu hin qabnu. Amma ragaa himatamtuutu dhaggeeffatama. Kana booda waan eegnu himatamtuun balleessaadha kan jedhamne ragaalee dhiyeessituu dhaggeeffachuu qofaadha. Ragaaleen dhaggeeffataman murteessoodha. Yaada ragaalee irratti hundaa'uudhaan immoo falmiis ni geggeeffama jechuudha jedhan. Manni murtii kanaan duras himatamtuu afraffaa Laamroot Kamaaliin bilisa jechuun akka gadhiisee ture ni yaadatama. Gama biraatiin weellisaa Hacaaluu Hundeessaa ajjeesuun kan shakkaman himatamtootni sadan adabbii isaanii akka fudhatan manni murtii murteessuu isaa gabaasuun keenyas ni yaadatama. Sagalee Ameerikaaf Naakoor Malkaa Amboorraa. Hojiin gargaarsaa namoomaa Itoophiyaa gama kaabaa keessaa sababa rakkoo nageenyaaf gufuuwwan biirokiraasii akkasumas sababaawwan kabroon danqame jechuun dubbiimaan tokkummaa mootummootaa Stiifan Dujaarik tuuta oduuf ibsa kennaniin beeksisaniiru. Naannolee Amaaraaf Affaar bakka adda addaatti walitti bu'iinsa uumameen namoonni 10,000 lakkaa'aman qe'ee ofiirraa buqqa'uun gabaafamee jira. Sadaasa 4 hanga 10 yeroo jiru gidduutti Tigraay keessatti gargaarsa midhaan nyaataa hafe keessaa namoonni 10,000 argataniiru. Kunis torbanitti namoonni 8,070 argachuun kan irra ture keessaa dhibbarraa harka 1.2 qofaa ta'uu ibsanii jiran. Hanga sadaasa 15tti Tigraay keessatti hafee kan jiru tuullaan midhaanii meetirik toonii 10,000 gadi. Hanqinni boba'aaf maallaqa callaatti fufee jiru dhaaboliin gargaarsa namoomaa naannoo Tigraay keessa ka jiru dhiyeessii gargaarsaa raabsuuf dandeettii isaan qaban akkaan miidhee jira jedhan. Gama biraan michoonni keenya naannolee Affaariif Amaaraa keessa bakka danda'amutti gargaarsa dhiyeessan saffisaa jiran. Torban darbe namoota 150,000 ta'an kanneen naannolee lamaan keessa jiraniif gargaarsa midhaan nyaataa ittiin ga'anii jiru jedhan. Gareeleen walitti bu'iinsa kana keessa jiran hojjettoonni gargaarsaa Tigraay Amaaraaf naannolee kabiroo keessa jiran walaba ta'anii bifa waariinsa qabuuf haala amansiisaadhaan sossoo'uu akka danda'anitti hatattamaan haala akka mijeessan gaafannaa jedhan Dujaarik. Kaaba Itoophiyaa keessaa uummanni miliyoona 8 itti hedamu hanga xumura waggaa kanaatti gargaarsa namoomaatti isa barbaachisa.
kan naannoo Tigraay doolaara miliyoona 300 miliyoona 50 dabalatee guutummaa Itoophiyaa keessaa hojii gargaarsaaf kan oolu hanqina doolaara biliyoona 1.3tu jira jedhan. Dujaarik akka jedhanitti tajaajilli kaargoo kan gargaarsa namoomaa ka tokkummaa mootummoota balaliitti fufuu danda'e yoo ta'e gaafadheen jira garuu hin jalqabamne jedhan. Hatattamaan akka itti fufuu mariin geggeessamaa ture ka jedhan Dujaarik hojjettoota gargaarsaa gamasitti erguuf maallaqa argachuun hedduu murteessaadha jedhaniiru. Kunis akka milkaa'u gochuuf lafoodhaaf qilleensaan danqaaf biirokraasii isa kamirraayyuu bifa walaba ta'een sossa'uu barbaannaa jedhan dubbiimaan kun. Ministiriin dhimma alaa Yuunaayitid Isteetsi Antooni Bilinkan daawwannaa isaanii biyyoota Afrikaatti geggeessan keessaa bakka lammaffaa Naayijeeriyaa keessatti imaammata bulchiinsa Baayiden Afrikaa irratti qabu ilaalchisuudhaan haasaa ijoo dhageessisuuf jiru. Antooni Bilinkan gita isaanii ministirii dhimma alaa Naayijeeriyaa Jeffrey Onyeema akkasumas pireezidaanti Muhammadu Buhaariif ittaanaa pireezidaantii Yemee Osinbaajoo waliin Abuujaa keessatti wal arganii mari'atuuf jiru. Mata duree irratti mari'atan keessaa eegumsa fayyaa addunyaa irratti walta'iinsa jiru cimsuu, humni ibsaa bakka mara dhaqqabuu irratti hojjechuu, guddina dinagdeef dimookiraasii babal'isuu kan jedhutu keessatti argama. Innaasaan roobii kaleessaa Keeniyaa daawwatanitti dimookiraasiin mata duree ijoo marii isaanii ture. Bilinkan garee qabsaa'ota mirga namaa Naayiroobii keessaaf ibsa kennaniin dimookiraasiin addunyaa keessaa gada deemaa deeme jedhan. Dimookiraasii gaarii biyyoonni qaban illee odeeffannoo dogoggoraaf malaammaltummaa jeeqamsa siyaasaaf uummata sagalee kennu doorsisutti saaxilamuu isaanii akeekkachiisaniiru. Bilinkan baatii sadaasa darbe filannoo pireezidaantummaa geggeessineen injifannoo Joo Baayiden fudhatama dhabsiisuuf jecha seerotumtoota dirqisiisuudhaaf deeggartoota pireezidaanticha duraanii kan Doonaald Tiraamp amajjii 6 biilsa mana maree irratti haleellaa raawwatan tuquudhaan Yuunaayitid Isteetsi illee rakkoo akkasiitti walaba miti jedhan. Dimookiraasiin keenya hagam laaffataa ta'uu akka danda'ullee argine jirra jedhaniiru. Bilinkan Naayiroobiidhaa ka'uu isaanii dura Yuunaayitid Isteetsi Naayijeeriyaa toora biyyoota mirga walabummaa amantii dhiitan keessaa akka haqxu beeksisaniiru. Ministiriin dhimma alaa Yuunaayitid Isteetsi Antooni Bilinkan innaa daawwannaa isaanii Afrikaatti geggeessan Yuunaayitid Isteetsi carraa namoota miliyoonaan lakkaa'aman kan Afrikaa keessaa kanneen beela COVID-19 nageenyi dhabamuu hammaataa adeemeef saaxilaman ilaalchisee akka beeksisan dhaabi gargaarsa namoomaa Mercy Corps jedhamu gaafatee jira. Sababa weerara COVID-19 kan ka'e lammiiwwan Afrikaa 5 keessaa tokko nyaata gahaa hin argatan. Wabiin nyaataa dhabamuusaaf sababaan maal akka ta'e hanga hubannutti hawaasaaleen beelaaf saaxilamuu jedha Mercy Corps. Faca'insa vaayirasii Afrikaa keessaa ilaalchisee innaa mariin geggeessamu talaalliin qixa walga'uu inni jedhu mata duree murteessaa ta'uu qaba. Kunis fayyummaa haa ta'u dinagdeen akka dandammatuuf murteessaadha jedha gareen Mercy Corps. Kan dhaggeeffataa jirtan sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Dhaabi dhimma baqataa kan bu'aaf hin hojjenne Refugee International jedhamu pireezidaanti Keeniyaattaan wixinee seera baqattootaa har'a mallatteessuu isaanii gammachuun simatee jira. Seerri sun baqattoonni Keeniyaa keessa jiran akka adeemsa mootummaa waliigalaatti dinagdee biyyattiif gumaacha olaanaa akka taasisan gochuudhaan baqattootaaf illee deebii gaarii kenna. Keeniyaan kurna tokkoof addunyaarraa lakkoofsa baqattootaa guddicha baqattoota 500,000 ol kan keessummeessite yoo ta'u baqattoonni kun muuxannoof beekumsa dinagdee Keeniyaa ijaaruu danda'uuf rakkoo weeraraa ilaalchisee dhufu xiqqeessuuf illee akka gargaaran himameera. Keeniyaan baqattootaaf haala mirga isaanii eegsisuu dursa kennuu kunuunsa fayyaa barumsaaf hojjetanii akka jiraatan haala jiru fooyyessuu qabdii jedha seerri kun. Kunis baqattoonniif Keeniyaan lamaanuu akka badhaadhaan isaan dandeessisaa jedha ibsi dhaaba dhimma baqataa kan Refugee International jedhamuun ba'e kun. Gama biraan koree baraarsaa addunyaatti gorsaan imaammataa Victor Odero akka jedhanitti keessumaa mooraa dadaabiif kakuumaa cufamuuf baatii 6 qofti hafee innaa jiru kanatti oduu gammachiisaan kun dhaga'amuun gaariidha jedhan. Seerri fooyya'e kunis amma haalli baqattoota Keeniyaa keessaa kan yeroo dheeraa furmaata akka argatullee ni gargaara jedhaniiru. Komishinaritti olaantuun mirga namaa ka tokkummaa mootummoota Michelle Bachelet erga waraanni mootummaa fonqolchee onkoloolessa 25 qabee yoo xiqqaate namoonni 39 humnoota nagaa eegumsaan ajjeefamuu balaaleffatanii jiru. Kanneen keessaa 15 kaleessa qofaa innaa hiriirri mormii kaartuum keessatti geggeeffame ajjeefamuun illee gabaasameera. Irra deebi'uudhaan aangawoota waraanaaf nagaa eegumsaaf akka beeksifne hiriirtota mormii irratti humna hammaa ba'aa hin barbaachifne fudhachuurra akka of qusatan irra deebinee gaafannaa hiriira kaleessaa irratti rasaasa gargaaramuun baay'ee kan nama qaanessuudha jedhan Bachelet. Kun mul'inatti mormii dhiyaatu ukkaamsutti ka fuulleeffateef seera mirga namoomaa ka sadarkaa addunyaa ka cabsuudha jedhan komishinaritti olaantuun Michelle Bachelet.
Hordofaa jirtan sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Amma immoo gara gabaasaalee keenya itti aanutti ceena nu wajjin tura. Ministeerri dhimma alaa Yuunaayitid Isteetsi Keeniyaa daawwatanii gaazexeessootaa fi haala nageenyaa gaanfa Afrikaa irratti ibsa kennaniiru. Rakkoon Itoophiyaa keessa jiru furuudhaafis Yuunaayitid Isteetsi akka gargaartu dubbatan. Waan Daayiriktarri International Crisis Group kan gaanfa Afrikaa jedhanii fi yaada Dr. Yohaannis Ashiinee Yuunivarsiitii Finfinnee irraa kennan walitti qabuudhaan Galmoo Daawwitii gabaasa ittaanu qindeesseera. Muriitii Mutiigaa dhaabbata International Crisis Group itti Director Projectii kan dhimma gaanfa Afrikaati. United States yeroo gaanfa Afrikaa rakkoo nageenyaa keessa bu'ee jirutti ministeera haajaa alaa ishee erguun waan maleedha jedhe. So we know that this is a very delicate moment. Transitions are very difficult to manage, and the two transitions which had caused very significant hope are both Ethiopia and Sudan. Akkas jedha Muriitiin yeroon kun yeroo gaanfa Afrikaa haala yaachisaa keessa jirudha. Naannichatti keessuma haalli Itoophiyaa fi Sudaan keessa kan abdatamaa ture amma daandiirraa waan ce'e fakkaata. Akka seenaa keessatti beeknutti yeroo rakkoon akkasii biyya takka keessatti mul'atu hidhattoonni waan kana akka carraatti fayyadamu. Qaamoleen alaas akkasuma darbees ta'een kun kan yeroo Sudaan, Itoophiyaan fi Gibsii dhimma laga Abbayyaa fayyadamuun wal morkaa jiran irratti kan mudate waan ta'eef naannoon kun akka duraanii waraana harka duubaan waladhuutti akka hin kufnee fi hatattamaan furmaanni ta'uu qaba. Warri waa'ee jeequmsa siyaasa dinagdee biyyaa qoratu yeroo ta'een akkasii mudatu biyya takka keessatti jiraattonni gama hidhannoon of oolchuutti goru. Kun bulchiinsa uummataa waan danquu fi gaarii miti. Dabalees Itoophiyaan naannoo gaanfa Afrikaatti biyya murteessituu waan taateef lammiileen biyyattii furmaata hatattamaa fiduu qabu jedha yoo dubbatu. Muriitiin keessumaa waa'ee lola hidhattootaan biyyoottan Afrikaa hedduu keessatti mootummoolee biyyottanii waliin gaggeeffamuu ilaalchise yoo dubbatu kun kan mul'atu yeroo ijaarsi biyyaa sirnaawaan lafa hin qabannee fi ijaarsi hawaasummaa, diinagdee fi siyaasaa sirnaan hin taanedha jedha. Kana furuuf dhaabbileen gamtaa biyyootaa keessumaa warri akka gamtaa Afrikaa fi gamtaan naannolee biyyoota Afrikaa garaagaraa murtee ta'uu qaba jedhan fudhachuu qabanii jedha. Rakkoo Itoophiyaa keessatti amma mudataa jira jedheefis waan ta'uu mala jedhe yoo dubbate. I think the most important point now is to impress upon the actors that even if they win militarily, they will still be unable to take things forward politically. Akkas jedha Muriitiin ammas akka kootiin qaamolee lameen irratti dhiibbaan gara nagaatti akka dhufan dirquu taasifamuu qaba. Tokko utuma isaan keessaa mo'atee lolaan gama siyaasaan tasgabbii fiduu hin danda'u. Yeroo ammaa kana bulchiinsi mootummaa Finfinnee jiru utuu gargaarsi namoomaa gara Tigraay akka darbu taasisee silaasuun komee Tigraay dhaamsee waldubbii karaa nagaaf karaa banuu mala. Gama biraan Finfinneen magaalaa Itoophiyaanota qofa otoo hin taane Afrikaaf murteessaa taatedha. Kanaaf garsitti lolaaf meeshaan duuluunis waa'ee yaadamu miti. Kanaaf lameenuu yaaduu qabu. Imaammanni haaraanis Itoophiyaa keessaa burquu malee qaamoleen alaammoo rakkoon kun nageenyaan akka furamu gaafachuu qabanii jedha. Dr. Yohaannis Solomoon Yuunivarsiitii Finfinnee muummee barnoota saayinsii siyaasaa fi hariiroo biyyottaniitti barsiisaadha. Yeroo waa'ee daawwannaa Bilinkan dubbatanii kun nageenya biyya keenya karaa qajeelaan buusuuf taanaan gaariidha jedhanii garuu ejjennoo mootummaan United States dhiyeenya kana fudhataa jira jedhan qeeqanii jiru. Itoophiyaatti nagaa buusuuf ammoo waan qaamolee idil addunyaarraa eegama jedhan akkasitti dubbatu. እንደምታውቀው ይሄ አፍሪካ ነው ግሎባል ሳውዝ ከሚባለው ክፍል ነው። ግጭቶች ሲነሱ ውጭ ያሉ ሰዎች ወይ የውጭ ትልልቅ ሀገር ነን ብለው ዓለምን ላይ የራሳችንን ተጽዕኖ እናሰፍናለን ብለው ኃይላቸውን የሚያንቀሳቅሱ አካላት akkas jedhu Dr. Solomon kun nagaa Afrikaadha Global House yookaan bakka humnoonni garaagaraa irratti wal ga'an jedhamudha. Yeroo walitti bu'iinsiwwan adda addaa uumamanii qaamoleen nagaa buusuuf dhufuu fedhan karaa sirnaan dhufuu qaban. Callisanii dhuunfaan akka fedhan seenuu udoo hin taane karaa gamtaa biyyottanii fi kan qaama seerummaa qabaniin ta'uu mala. Seera addunyaas kabajanii karaa haqa ta'een dhufuu qabu malee yoo akka sirra aananiin humnaan ta'e asittis jijjiirama hin fiduu darbee sammuu dhiibbaa siyaasaa hin malletti oofuu mala jedhu yaada isaanii yoo kennan. Dr. Yohaannis dabalataan kan dubbatan tarii qaamolee nagaa buusuuf malan kan mootummaan irratti hirmaachisuu qaba jedhanidha. መንግስት አንዱ ኮንፍሊክት ውስጥ ያለ አካል ነውና ሁሉ ጊዜ ጉድ ኦፊስ የሚሰጥ ፕሮቶኮል አርጋው ሽምግልና ማካሄድ የሚችሉ ከውጭም ተቀርበው የሚመጡ ኃይሎች አሉ።
Akkas jedhu ammas Dr. Yoonaas mootummaan qaama waldhabbii kana keessa jirudha. Qaamoleen nagaa buusuu yaalan dhiyoodhaa fi fagoo jiranis ni jiru. Gaaffiin koo warra dhugumaa waan kana nan fura jedhan hirmaachisuu dhiisuu irratti miti. Kun naannochaaf biyyaafis gaariidha. Garuu warri araarsuu fedhu isaanis gulantaa mataa isaanii fudhatanii yoo dhufanii kun rakkocha ittuu itti caalchisaa jedhan. Dr. Yoonaas akkasumas Muriitii Mudiga gaggeessaan piroojeektii International Crisis Group ka gaanfa Afrikaa irra deddeebiidhaan dubbii isaanii keessatti qaamoleen lameen lola kana keessa jiran utuu furmaata barbaadanii irra dansaa jechaan dubbatan. Gabaasa Sagalee Ameerikaaf Galmuu Daawit Naayiroobii. Mootummaan naannoo Oromiyaa rakkoo biyyattii keessatti mudateen kan waala walqabateen sochii namaa fi konkolaataa saatiidhaan daangessee ture har'a kaasuu isaa abbaan alangaa waliigalaa Oromiyaa himaniiru. Tsahaay Daamxoo dhimma kanarratti gabaasa qabdi. Daangaan sochii namaa fi konkolaataa sadaasa 3 bara 2014 naannoo Oromiyaatti kaa'amee ture har'a sadaasa 8 bara 2014tti akka ka'u kan godhameef dhiibbaanni gama dinagdeetiin qabu raawwii guyyoota darbanirraa qoratamee ta'uu abbaan alangaa waliigalaa Oromiyaa Aadde Addunyaa Ahmed ibsaniiru. Namaatii fi konkolaataaf taasifamee ture ammaaf barbaachisummaan isaa gaafa laalamu sosochii dinagdee naannoon keenya ispeeshaalii naannoo biraatiif biyyaatiif haala waliigalummaa isaa gaafa laalu murteessaadha fi dhimma naannoo keenya wajjin qabatee dinagdeen haalli itti konkolaataan itti bahee itti galu koriidara guddaan nu keessaa bu'us waan jiruuf sosochii dinagdee irrattis danqa uumuu danda'a jedhamee kan yaadamu qofa osoo hin ta'in raawwiin isaatiillee kallattii kanaan kan laalamee sirraa'uu akka qabu qajeelchi naannoo keenyaa waan itti amaneef ammarraa eegalee sochii namaa sa'aatii 3 hamma 11 fi walakkaa jedhamee kan labsamee ture ammaaf akkuma duraan sanitti namni karaa barbaachisaa ta'eetiin sakattaamuudhaan haala nageenyummaa naannoon keenyatti eegamu irratti dhaabbatee akkaatuma duraan sanitti socho'uu akka danda'u ka'ee jira jechuudha. Dhorkaalee labsii yeroo muddamaatiin ibsamaa turan waraqaa eenyummeessaa qabatanii socho'uu sakatta'insaaf eeyyamamoo ta'uu meeshaalee waraanaa galmeessuu naannoo ofii si'aayinaan eeguu fi dhimmoonni biroon labsii yeroo muddamaatiin ibsamaa turan kanneen hafan akkuma jiranitti itti fufuu kan jedhan Aadde Addunyaan haala nageenyaatiif haalli sodaachisaan jira jedhamee yoo kan itti amanamu ta'e dhorkii fi daangaan sochii sa'aatiidhaan kaa'amee ture amma ka'e kun yeroo kamittiyyuu bakka inni barbaachisa jedhametti deebi'ee akka buufamu ibsaniiru. Bu'uura labsii yeroo muddamaatiin shakkamanii lammiileen hidhaman qabiinsa isaanii irratti yaaddoo akka qabu koomishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa tibbana ibsa baaseen eereera. Dhimma kanarratti Aadde Addunyaan haala naannoo Oromiyaa keessa jiru ilaalchisuudhaan deebii kennaniiru. Kanaan dura namni akkaataa itti qabamu seerichi ifaan kaa'ee jira. Namni shakkamaa eeruun hin dhihaataa, qorannoon hin gaggeeffamaa, himannaan ni banamaa, mana murtiitti hin dhiyaata. Sirni idileetu kana jedha. Sirni idilee kun immoo nageenya kabachiisuu keessatti bu'aa qabeessummaan isaa gaafa madaalamu fi nageenya biyya keenya keessa jiru wal bira fidnee gaafa laalamu raawwachiisuudhaaf nama dhibaa. Kanaaf labsiin yeroo ariifachiisaa kun bahee sirna idileetiin alatti dhimmoonni ilaalamuu qaban jedhameeti kan labsiin kun kan bahee jechuudha. Boonuma kanaan gaafa laalamu namni qabamu sun sirna idileetiin akka hin qabamne hawaasni keenya beekuu qaba jechuudha. Kanaaf namoonni qabaman kun garuu tokkoffaa akkaataa labsiin jedhu kun sababaa ta'uu qabna. Lammaffaa namoonni qaban kun jechuudha dhimma kana raawwachiisuudhaaf bakka san qaamonni nageenyaa poolisiin milishaan namoonni yookaan immoo qaamolee hedduu tarreessuun. Namoonni yeroo humnoota nageenyaatiin to'atamanitti rakkooleen xixiqqoo mudachuu danda'u jechuun Aadde Addunyaan kanaafis sadarkaa naannootti koreen hundaa'ee jira jechuudhaan ibsanii jiru. Akkuma beekamu kanaan duras sirnuma idilee keessattuu rakkoon jira waan ta'eef rakkoo seera yookaan mootummaa yeroo ariifachiisaa kanas gaafa hojiirra oolu wantoonni xixiqqoon mul'achuu danda'u garuu immoo akkaataa komiin itti dhiyaatu koreen komii jira waan ta'eef immoo koree komii kana walitti qabaan abbaa alangaadha miseensi poolisiidha miseensi immoo qaamolee paartilee siyaasaa morkitoota keessas miseensi jira waan ta'eef akkaataa itti ilaalamu sun sirnaan taa'ee jira waan ta'eef namni komii qabu gara sanitti fidee haalli itti ilaalamu mijaa kan ta'ee fi kan bu'uuraan tumame waan ta'eef
inni ilaalamaa isa kataama kanarraa darbee garuu qaamni aangoo isaa garmalee fayyadamee immoo akkaataa itti gaafatamutti danda'ulee labsichummaa jechuudha. Sochiin namaaf konkolaataa sa'aatiidhaan daangeffamee ture ka'us hawaasni wantoota shakkisiisoo jedhu yoo arge humnoota nageenyaatiif eeruu kennuu fi naannoo isaa eeguudhaaf dirqama qabaa jechuudhaan ibsa har'a gaazexeessitootaaf kennaniin abbaan alangee waliigalaa Oromiyaa Aadde Addunyaa Ahmed ibsanii jiru. Gabaasa sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamxoo Finfinneerraa. Qophiin itti aanu torbanitti al tokko kamisa kan isin dhiyaatu qophii fayyaati. Qophiin fayyaa irraa sababa walitti bu'iinsaatiin namootaan qe'ee isaaniirraa godaanan keessumaa godina Wallaggaa Bahaa fi Horroo Guduruu keessaa godaanan irratti xiyyeeffata. Jaallanneen godaantota kanaa fi hanga'oota mootummaa haasofsiisuudhaan gabaasa kanatti aanu dhiyeessiteetti. Aanaa Bedongoroo magaalaa Tullugaanarra jeequmsaa fi dhukaasni wayii dammaree naan baqannee baane caataan nageenyaa achirratti illee sababa kanaa wal qabatee baqatee jira. Caataan nageenyaa kan jiru hojiin barnootaa fi tajaajilli baankii fi ibsaanii fi neetworkiin hiriyaa isaarra hin jiru. Sababa kanaaf kan wal qabate kanaaf baqannee baane. Iddoo sanatti kan baqattan meeqa taatu? Ilmaamaan uummanni asirratti baqatee jiru nama 200 ol ta'a. Kaan immoo magaalaa Naqamteetti darbee jira. Egaa godaantan yeroo ammamii ta'a amma? Torban 3. Maal nyaattu eessa buufattan jechuun eessa bultu? Kaan sirratti baqatee kaan immoo rakkateetuma kan bulu jira. Inni akka har'a waa qabu immoo siree ergoo qabatee kan jiraatu jira. Baay'inaan amma kanneen jiru namni manuma namaarra buufatee jira walumaa asirratti. Malee gara mooraa tokko keessatti walitti qabamtanii jirtan? Hin jiru mooraa tokkotti kan walitti qabeessu hin jiru. Isaanii nageenya gansi naannoo keenya jiru eessa akka uummanni kun jiru hin beeku. Tajaajila kamiyyuu karaa kamiyyuu argataa hin jiru namni rakkataa jira. Namni waan qabuuf harkaatti fixaa jira. Egereen nama kanaa maal akka ta'u hin beekamu iddoo nama yaaddu. Tajaajilli eegumsa fayyaa maal fakkaata iddoo sanatti? Inni qabu inni yaalama inni hin qabne dhukkubsatee dhuka. Dhukkubsachuun daa'imaawwan garaagaraa irratti mul'ata. Amma xiqqoo hanga tokko namoonni jiranii ofumaan wal tajaajilaa wal yaalchisaa jiran malee kaan gama kamiiniyyuu deeggarsiisaa hin jiru. Kanatu jira amma. Egaa iddoo itti godaantanii jirtan kanatti rakkinni guddaadha jettanii himattan maal? Rakkoo bakka jireenyaati kan guddaani. Namni bakka jiraatu bakki nuti irraa dhufu. Nasi hanga namni nama jeesee to'atamne hanga namni qabeenya namaa gubee qabeenya namaa saamee hojiin olaantummaa seeraa irratti hojjetamnetti ni ulfaata. Godina Wallaggaa Bahaa bakka Luugoo jedhamtu keessa jiraataa akka turan amma garuu dheessuudhaan naannaa magaalaa Naqamtee akka jiran harmeen dubbatan haala uumame akkas jechuun ibsan. Waraanni akka nuti galee mul'annaan baay'ee kan nu taamanii mana keenya diiganii mana keenya qabanii abbaa manaa koo gaggeessanii namuma humnaa olee keessan nu taamanii manni keenya dibateera horiin keenyas badaniiru hundi mana maatii garuu nama tokko nama bichaayyuu ani immoo bakkeen dhokatteen jira manaa baheen dhokatee mucaafoo immoo inni tokko dhimmadee isheen tokko immoo fudhatanii deemanii gamatti. Maalirraa ka'eetu gaa? Waan isaa maalitti beeknaa waraanni akka dhuganii jedhanii Nene giri makasih kan kita nanti mau buka, ini kan mau buka rumah baru, ini kan sudah ini kan mana mau sekarang ya ada orang nama kita kamu itu ini kumain jadi, ini mana mau berada di sini mantunya, saya tampil juga. Mana sih ini mah bisa jadi nanti ini nggak betul terjadi, kita orang nanti cuma orang nanti. Oh, cuma kesan kafaltani? Oh, cuma kafaltani. Mootummaan inni jirooniirani galmeessee kontinuudhaa ta'eerani amma immoo galmeessina jechaa jiru. Warra kam isaan? Addeenyaa sammuunoo nuti jabeera. Amma eega godaantanii? Guddina furtanni keenya iyyuu kan bakka dhufudha manaa duuni sun itti galuunsa. Biyya maaliitti gallan yoo bufatee dhumeera maalitti gallan bakkee adiitti gallaan waan beekne mootummaan mana geeffannaka. Waajjira ittisa balaa Oromiyaatti ittaanaatti gaafatamaa akka ta'an obbo Garramoo Liiqaa waa'ee namoota godina Horroo Guduruu Wallaggaa irraa godaanan jedhamee gaafatamanii deebii kennaniin. Gara sanaa gabaasni amma nu geenye warra isaanii garuu an nu ga'e immoo akka nu ga'etti rakkoo isaanii adda baasanii innaan geessan immoo gargaarsa ergaa jiru.
Wallaggaas kan argan ni jiru ani amma jette kan orro gudru beru namoonni bukkaanii saayitii isaan qubatanii abbaaraaf maatiidhaan filannoo kan hin qabneefiniin lubbuuf kan sodaachisu adda bahee ariitiidhaan innaanu qaqqabu iddoo hundumaa geessisne jechuudha akkuma amma godinaalee adda addaa hojjechaa jiru. Iddoon isaa kan hin beekamne abbaa kennamuu fi kan hin beekamne immoo akkasumatti gargaarsa erguun hin danda'amu rakkoodha kunillee. Galmeessanii dhiyeessuun qooda eenyuuti? Qooda baqataati moo qooda waajjira dhimmi ilaaluuti? Achuma jiru warri nageenyaallee kanneen biroo sektarri waliin ta'anii manni maree hooggansa sodaa balaallee murteessuu qaba. Sirrii ta'uusaa mirkaneessee eeguu qaba waan ta'eef isaantu qindeessee ergaa jechuudha. Jechuun amma isaan akka dubbatanitti gara 6-7 akkas deemna jedhu mana namaatti hirkannee jirra gargaarsi arganne hin jiru mootummaa biraa jedhu. Mana namaa magaala kireeffatanii kun yoo jiraatan of danda'anii jiru isaanii hosti koomunitii keessa kan jiranillee akkasuma yeroo iddoo qubatan hojjetanii jechuudha. Dursi garuu kan kennamu dhaabbilee adda addaa keessa mana barumsaa kanneen biroo keessa filannoo dhabanii akkasitti kan qubatan isaaniin adda baasanii amma jechuullee mana namaatti baqatanii kan jiran magaala keessa kan jiran kan jedhu akkasitti yoo isaan nu bakka biragaan kan irratti hin doofneetti beekarraa jechuufan. Yaaddoo guddaan jiru fakkeenyaaf yeroo akkas godaananii waa'ee fayyaati gargaarsi kennamuuf jettan sun waa'ee tajaajila eegumsa fayyaan dabalataa? Bishaanillee eegumsa fayyaallee rakkoo adda beeksitti kennaan qaqqabu akka hooggansa sodaa balaa fi kaafamtoota misoomaatti rakkoo isaa adda baasnee kan fayyaa ilaallatu sektara fayyaatti kan immoo bishaan ilaallatullee akkasuma barnootaallee odeeffannoo ragaa duraan akeekkachiisaatiin qindeessinee gakkabsiisna akkaataa kan akka deeggaraman irratti hojjetamaa jechuudha. Garuu immoo nyaata namaatiin ta'e immoo adda bahee yennaa nu qaqqabu hooggansa sodaa balaa federaalaa gaafanne akka qaqqabu irratti hojjechaa jirra jechuudha. Akka waajjirri keessan odeeffannoo qabutti warri gargaarsa akkasii argataa jiran iddoo kam warra jiranidha? Akkuma nama siif kaase mana barumsaa dhaabbilee adda addaa keessa warra jiran hojii fa'aa akkasumas wallagga lixaa wallagga bahaa keessa illee kan jiran isaaniif geessinaa jechuudha. Gargaarsi fayyaa achumallee kiliinikoonni buufanni fayyaallee lafa hojjetan hunda achitti akka deeggaran godhanii qindeessanii hojjetu isaanii garuu immoo rakkoo jiru adda bahee yennaa odeeffannoon akkasitti godinaalee hundarraa nu qaqqabu qindeessinee sektara ilaallatu beeksifne jechuudha. Dhukkubii akka bifa weeraraan ka'ee rakkinni uumuunsaa lafti itti gabaasame jira? Gammaatti sababa weeraraatiin wantoota hin jiru annamaallee hambeeladaallee garuu sababa namtolcheef uumamaan immoo rakkoowwan adda addaa bakka jiran isaaniin immoo qindeessinee akkasitti akka hordofaniifiniin akka deeggaran gochaa jirra. Obbo Garramoo Liqaa deebinaa laattaniif hedduu galatoomaa. Fayyaa ta'e jaalanne. Hordoftoota keenya dhimma nageenya Itoophiyaa irratti amma oduu nu ga'ee qabna. Akkuma beekamu kanaan dura karaa nagaatiin rakkina sana furuu irratti dippiloomaatonni ciccimoon biyya sana keessatti deddeebi'anii yaa'ii gochaa jiru. Akkuma kanaan pirezidaantiin Naajeeriyaa duraanii kan turan Obasanjoon kanaan dura Itoophiyaa keessatti deddeebi'aa turan. Karaa biraatiin immoo ergamaan Yuunaayitid Isteetsi Jeefrii Feeltimaan akkasumas Itoophiyaatti deddeebi'aa turan. Jarreen kun guyyaa har'aa Finfinneetti deebi'uu isaanii dubbi himaan ministeera dhimma alaa Itoophiyaa Diinaa Muftii ibsaniiru. Dubbeen irratti dubbatan maal akka ta'e immoo bal'inaan wanti himame hin jiru. Gabaasa keenya keessatti itti deemna kanaan booddeetti. Kanaafuu hordoftoota keenya amma qophii har'aaf qabnu kan irratti raawwanna.